Oduu teenya galgala kanaa qabadhee isinii dhiyaadhee na faana turaa. Oduun keenya asumaan kan itti fufu taha. Oromiyaa godina Harargee Bahaa aanaalee garaagaraa keessatti kanneen akka aanaa Dadar, aanaa Malkaa Balloo, aanaa Meettaa fi aanaalee kanneen kaan keessatti illee sababa kaabinoota aanaatii fi sababa kaabinoota araddaatiin hawaasni baay'ee dararamaa jiru, miidhamaa jiru jechuudha. Sababni isaas karaa galii gibiraa, ashuuraansii, buufata fayyaa, galii Mussaa Golofaatii fi galii haadha siiqqeetiin galii maarree dubartootaa, galii maarree dargaggootaa, xeenaa girgiddaa, galii milishaa araddaatiif galii raayyaa ittisa biyyaa jechuudhaan kana hunda bakka takkatti hawaasa gaafachuudhaan hawaasni dararamaa cinqamaa jira. Hawaasni firraa biyya tana gadhiifna. Kuni mana murtii irraa kan labsamee miti. Kana keessatti kaabineen caasaan araddaadhaatii fi kun jechuun ummata maqaa keenya iffaarsina, maqaa keenya ol kaafanna. Araddaa tamtuutu galii tanarraan tanarra galche, aanaa kamtuu galii kanarraan kanarra galche jechuudhaan ummata keenya miidhaa jiran, ummata keenya mana hidhaatti hidhaa jiran. Kana malees warra horii tokkoo fi horii lama qabu horsiisee bulaadha jechuudhaan waa'ee horii horsiifte kanarraa gibira kafalii, gidaara manaarraa gibira kafalii kan ni beekna. Warri biyya teenyaa keessaa gabareen qotee bulaan maallaqa kana ijaanuun arku eessaa fida? Kana keessa hundeedha wanni isaan qaban sa'a tokkoo fi waatiyyoo takka faara qaban kanarraa gibira kafalaadha. Horiirraayis gidaara manaarraayis gibira kafalaa. Gidaara manaa kana mana citaa kan qabu jira, kan gaafa roobni dhufuu dhiyaate yaanni isaa as jalatti afuuffatuuf santuu jira. Kan mana citaa keessa galu, kan gizee adumaa jecha firra gaaddisa kaayee taa'u kanaa jira. Kana kafalii jaanii cinqu jiran, dararaa jiran. Duuba mee Oromoon bilisoomtee haya. Arra Oromoon bilisoomtee arrumaan tana fiidee addunyaan dorgomti. Mee ta akkam duuba? Wannummaan irraa hawaasa dararaa oolaniif ta akkami? Miskiina wanni cinqaniif miskiinni ammaan tana firraa biyyaa yaanaa karatti yaanuu wallaallee jaanii kanatti iraaraa jiran.